Basanii miti dhaabbadhu. Aboo an nagan lakkisi kiyyaa na beeksa maali? Dhaggeeffadhu. Nagan lakkisi. Bro, Ah, si wajjin akkuma yaaddee dadhabee bara. maal taate? Ammaan dalagaa irraa Maal? ammaan dalagaa irraa dhufee hin jiru. Anis wallahi hin turre. Reefu mata nan dhufe. Maal taate? Obbo maaliin beekaa adawwii karayyuu na dawwuma qabna. Na dawwuma tanaan buuse. Iyya. Musaan na jira warra. Shabbaayaa sitti ammayyaa Wallahi qaadiraan akkana bule jechuun. Maali dadhabbiin akkana wallahi takka akka irratti hin dadhabin. Arra deemee gisee na bira gara hojii. Mucaa waa bittee akkana dhufte mucaa maali? Mucaa cicceessu jiru. Guddaama. Anni akkam yaada? Miti waa namni harka wal keessaa qabu waliin irraanfatu nama galgala qadaa hundaa'uu danda'uu qabda jeeteera. Kun akkamitti irraanfadhaa kana dalagaa jirti. Dhaqa namni harka wal keessaa qabu walumaa yaadata beekte. Ah, wangeeta mucaa kanaatti dubbatimee garaa hundaa na godha. Wallahi garaa hundaa na godha wallahi. Na gammade moo kam na gubata? Na gammade moo na gubata? Maalti? Na gammadee ta'e moo na gubata? Na gammada batte na gubata. Wallahi asin dubbii mucaa kana garaa na godha. Amma mee kam godhame? Kam godhame waan waliin niyyattan dalagee mire. Akkam waan waliin niyyattan isa Muhammad. Egaa waan wal mari'attan inni galmaan geemi. Maal inni waliin mari'atu kun? Siif hin qaba. Ha? Siif hin qaba waan waliin mari'attan inni galmaan isinii ga'e maal inni biraa. Maali maal haasa'u? Jechuun yaadni kan kee akka feetu san teemiire siif isaas. Laala namni beektaa isaa kana dubbii akkuma walitti hin laaqin ta'isaa tanuu garaa na gubu jirti jii. Miti amma ati anaas dura dhufeemi natti meeqa. Maal Yoo waan kana ana qofaa miti jee an keessan ana qofaa miti ana qofaan godhinii jee innummaan silaa si wajjin otoo sunu isaatu maallaqa naa kannee akka waan kana diidu maallaqni maamillis biyya bu'e jee doolaara 200 naa kannee akka inni addaan facaasu godhee jee. Isaan xiqqaasitu waan kana wal isin jaa. Ee. Mucaan isaa kanuma. Ee amma osuma isa bira deemnee isattis girgiriin goone ulee nu ajjeefnee mi nyaata dhugine itti hin goonu bara. Nuti qarshii teenya barbaadaaf isallee tumna dhugaa haa ta'u. Tamaam osoo isa bira hin deemne asumatti naa fedi. Waliif amanna. Mee wannoo Baga godheen jeen anis waan biraan jenne. Inni maal sin jee? Garuu iccitii ta'e akka inni itti jalaa baase dheeyxee ammaas maana jalaa baafta akka jetteenii siif inni wallataniis hin fedhu. Akkam si Mahammad maal naaf inni maal irra wal dhabne waan naaf irra wal dhabnu tanaan dhabeera. Jechuun Inni maaliif dhabee akka ani aruusni kiyya kun hin godhamne kan taasise ati ka. Ana kan fakkeenyaaf akka aruusii kee kun hin godhamne namni taasise ana. Isa achi kan si shakkee osoo hin ta'in sillee heddullee si shakkuu baadhu. Jee ka isaatu Mahammad maallaqaas biyya erge gandaas walitti ergu jira. Fashalii aruusa kana yookiin kan biyyoota na galche jee namni maallaqa doolaara 200 naa kannee jee. Dachaas kana maal irra dhaabbatee godhee sin jenne. Fashalii jala yookaa ati fuudhii yookaa anaatu fuudha. Waa hedduu na dubbatee jee. Hayyee. Ammaas akka dheedee girgirii isa gootu hin fedhu harkiidha milliidha. Mucaa dhaggeeffadhu. Kana keessa siimi bar akka hidhamu godhe suma deebitee na wajji tumta ammaas. Osoo nara dhiifte dhugaa an kophaa tiyyaan tumee mucaa ol hin galchu. Inninis dhiira anis dhiira. Amma amma dhageessa. Deebitee na gargaartee tumta ammaas kara meeqa mucaa kar tokkoon bultii namaa akka nama diigee goote. Kar tokkoon deebitee ulee itti hidhaateef. Ati maal warrisu jira hoo? Amma mucaa kana fakkeenyaaf yaani ani waan kan hundaa namni ati dura irraan godhe dachee jira. Isaa jee bara Isaa jee Eh. ammaan gurra qabeetiin fideste. Hin dhaayitu itti dhagee. Maal hin ta'e? Na dalagsisa. Moo walii amana. Asitti walii amana. Nani minnaan jee. Si deemu hin beekani. As laala akkaniin beeku beektaa? Ijaa ijitti walitti haasa'uun beeka. Nani min jee. Anaatitu fakkeenyaaf kana jee anammaan qabee bita kalaas. Asii jee ani sin hin jenne bara. Akkamitti jee akkamittiin sitti himu jedhame. Dura akkaan ani itti sitti hime. Naa galee jira. Ani waan kana fakkeenyaaf sammuu fayyaa na qabdan. Maaliif hin hojii akka dalagaa waan kana godhe? Maaltu maal na rakkisee? DBS wajjin atuma Mana na jigalee mana kiyya jigalfadhee hin ta'amu. DBS wajjin atuma jee ana qofa hamaa na godha. Ati kun baasa sammuu teetu fayyaa si qabdu. Jettee qaayisaa hime kanaan nu mucaan ni gaafata. Uttu balis Haasaa keenya fixannee ni gaafata laanne. Uttu balis maaf isaan beekani. Maal wee waan akkana Maaluma goon beekan. Mataan na guusan hin beekan. Qaaniidha, yoo qaanii. Yoo qaanii akkanaatiin beekan ta'e qaanii jinni hin beekan. Wanni si. Si'u ka qaanii hin beekan. Obsi. Yoo deemu natti naasonani. As waan boola mansi. Hin amansiisu. Eegeffadhu. Deema. Biraa nu dhagee. Toofiqoon nu dhagee. Hin fedhu abbaan fedhaa Saayiba keenya tokko. Abbaan fedhaa dhaga'u. Inni nama Anaa jiru. keeti walii amanee bara bala. Maal jechuu qabdu ture sana? Silaa maal jechuu qabdu ture? Yaa amma keenya ni dogoggore. Hin dogoggore. Eeggeeffadhu haa. Hayyee Sitti hima. haa. Nin dogoggore. Mm. Ala nun baasin namni nun dhagee. Yoo jette an siifin saama. Siifin dhiisa. Dhiifamaan si godha. Anaatitu bakka waan hin dalagnee taniifuu si haadha. Ammoo mucaa waan dalagamee jiru takka maa himta waan jettee isa achi girgiriitti gootu hin qabdu. Haala kanaan maallaqa san maaliin mucaa gaafadhaa hore walqixa kabaltanii hoo? Dhageessaa dhugaan si mamti. Walqixa kabaltanii hoo? Dhagee dhugaan si Ee mamti. jechuun yoo dubbii sun dhugaa ta'anii bara. Hayyee. Walqixa kabaltanii. Dhagee dhugaan si maa dhagee badhoo. An sabaadhaa sabaadhaa kan hirtee miti. Haasoo dheeraan dhagawan. Si galtee? Ani qaaxiraan buledas na wajjin sabaatu fedhan. Si galtee? An tafa kanaa kanaas anumaa achitti mamati. Isaan kasin jee. Kai. Kai bira dheeraati. Ammaa miti. Kai hin beeku kana maaf jinni hin qabu. Barnaan minii jee na kakachiise. Amma Eegan min jecha kakachiise maal natti himtare? Waan isaa guutuu haati fakkeenyaaf nani min si kakatteetii fi wallaahi isin himattee kakattee fi natti himtee min. Adawwii kiyya bara kaa. Cubbuu. Adawwii kiyya bara kaa. Kakadhullee adawwii kiyya bara kaa keessaa baase. Wayiin sii mana himta hin himu. Akkasiin natti himee wanni natti hime maali gufuu gufuudha natti himeera inni. Hallayyaa dhaqaa si binnis maal fidanii miti. Naaf inni bara kana waliin jiru siif isa akka Hallayyaa dhaqaa hin jebar. Siif isa akka tokko jiraata jaas. Isa bar ni gaafadha nabaa ni gaafa afaan ni gaafadhu ni beekaati. Bari bari mucaan hin deemu mana waan jirjirtuuf waan jirjirtee dheeytuuf illee hin qabdu mana. Mucaan mana deemu. Duba sanii bakka maqaan si toofetan. Jechuun karoorri keessan galmaa'ee gammadiidha. Ammoo Hangasuma malee. baga gammanne haa gammanne jirree. Hangasuma. Kalas. Kanaaf wanni biraa wanni dibataman. Tolchitanii yeroo. Tolchineemi. Kanaa achitti wanni wanni seef maal ree? Yaada ati ani ana kawaan kan hunda si yaadu jiru anaami. Anaami. Akkas naan jee. Anaami. Walaakin kana booda gartee miti ati uuma feetii hojii. Akka feetelletti yaadi gartee mi? An kana rabbi tokkichaan argaati. Isa immoo dhaqeetiin bakka ani itti jee bisaan jeen dhaabbattee as lafa naa qabu. Barsanii miti dhaabbadhu. Aboo an nagan lakkisi kiyyaa na hojii sabaati. Nagan lakkisi. Naan na hojii sabaati dhaabama loo Obsi haa. Sitti hima. Yoo laa beela itaa ukuta. Taa'ee. Hin taa'u. Hin taa'u na dhiisi boo. Kettaa yaa Hin sitti taa'u. hima. Hin taa'u maali? Hin taa'u. Nambar jettus waan feete gosa sitti naadhe bara. Sitti naadhe. Gaafiidha. Silaa kophaatti sin gaafadhu bara. Nama keessatti si gaafadha. Aboo an gaafii kanatti. Beela taa'e. Aboo na dhiisi hamma hin taa'u. Hin beeku an khalas. Dhagee hin gaafadha. Jaas kettaa yaa loonii. Isuma hin beeku nu as laala jala kisan dhagee hin gaafadha. Ni gaafata. Yaa Maamud laal. Amma manni qulfii jira. Ulfi. Qulfii harka qaba. Harki ishee qaba qulfii. Ati wala rakkoon hin jirtu. Deem baree hin gaafadhu. Ulaa cabsitee hin gaafattu mere. Ulaa cabsee hin gaafadhu. Ulaan namaa kabaja qabdiiti. Garteemi maaltu waan ulaa namaa. Gattaa isitti Hin obsu. Asuma walii galla. Walii waan gallu Hin jenne narra laalii jechuu qabda yookaan jalleesse dhiifama naan jechuu qabda malee laluudha. Mee gattaa yaa yaa. Kana dhaggeeffadhu ani garteemi waan akkanaa si hojjechiisa. Hin taa'u. Dhaabbadhu. Haa gattaa yaa gattaa. Ani hin deema na anaaf. Galaxy gattaa. Haasoo biraan achi deemta ammas. Gattaa. Haasoo biraan. Gattaa yaa duba anu sitti naa fi masa. Gattaa hin beeku maamila. Sanyii aru jira anu sitti Maamila naa. si waan kana Sochii ta'e jechuu jira mee gattaa obsi. Maamila dhiise hoo. Gattaa yaa kana. Hin taa'u maamila dhiise haa. Du'a immoo waan qulfiidhaa bira deemtuusi dubbummaan asitti dubbadhee waan ati balleessitti immoo kana dheefa deemta. Hin fedhu deebisu isaan maal lamaan garteemi akka afaan oromootti walii galaa isin. Dubbii xiyya dheessa dheefa deemta. Hin beeku utubana isin immoo simaa binnu. Qaanfattee haa. Hallayyaa sinaa si binnu. Ni loltaa duwwaan Hallayyaa sinaa godhin. Maallaqa sana walqixa kabaltanii. Boona kan lakkisi maal Walqixa kabaltanii. Utubani deemiti. Lamaan Najaas Firaan. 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 Maamila naga lakkisi. Boo firaan kira boo gaazexeetti baasa. Jedhii sula. Naga lakkisi. Firaan. Naga lakkisi yaa. Koo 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 kaameraa la. Hola kaameraa bakka gaa'ela koo. Yaa. Gaji. Waan akkanaa hin taphatin deengiddaan biraan kana irratti dalagin siin jamamanati. Daawwattoota keenya dachaa takkatti shitee gurraachomte bifa xiyya fudhatee. Laan laan taphatin ani hin beeku kan maamila waan akkanaa kana. Meeti mafitti hin beektu. Maamila na dhiisi gaa'oo. Beekumaaf hin dhiifamsi godhe malee irra jettillee. Hayyee bagaan jiru. Hin beeku Amma dhiifama waan gaafa firaan Hin beeku dhiifama keessan sallayyaa dhagaa narratti qabi. Laa dachaas Hin beeku narratti qabi. firaan hin daleetuuti. Kalaas hayyee Ati bagaa. nama yuutuu dalagumi. Na dhiisaati gizee hunda fakkeenyaaf waan inni aaru malee prank irra dalaguun beektooti. Waan Akkana fakkeessitee dalaguu nama daleedu. Waan biraa narra dalagi haa tanaan miti. Maa garaa na gubuu fedha Karaas tanaan. karaa naa dhufteen oofa hojiidhaami. Saniifuu daawwattoota maal jetta? Hin beeku waan takka illee hin jiru. Daawwatachaas dirqama dhiifamuudha. Waan takka illee hin jiru. Viidiyoon hin gabaabsa dirqama dhiifama godhuu qabdi. Dirqama hordoftoota dheeranne mayi. Allaa fuula guure. Maaliin sii fidadee? Kalaas hayyee bakka dhiisi gaa bakka homaa. Waan takka kalaas dhiisi. Hin barbaadu waan takka illee. Waan akkanaa malee hin dhabdee waan akkanaa malee dhabdee nan dararsin gaa maal akka. Dachaa dhiifama godhee haa. Dhiifama hayyee bakka kalaas hin barbaadu. Daawwattoota illee talaantaa gaafadhuuti. Dhiifama kalaas. Akkana na godhee akkana na godhee jiiti. Hin beeku tan isaan waan Dhiifama godhee kalaas fi- dhiifama godhee jira daawwattoota keenya. Afoon ayilee. Dachaas dhiyoo piraankii dhiyoon tanaatu hordoftoonni haalaan nakka'e. Kalaas dhiifama bakka daawwattoota keenya dhiifama kalaas dhiifama godhee jira. Ee. Haa gallakkisu. Gallakkifadhu na dhiisa kalaas. Kalaas.